Yadima dagay dagay faddo. Aye. Atis gurracha ko dagay dagay si faddo. Bakar ware wajjini bro shatadati. Dollo bana jesan hamidi bro dati. Khayo isani dale dalo tadal chise. Jarra abba gada lole nudol chise. Jarra abba gada lole nudol chise. Irayo dera tenya, Allah ti marfachise. Aye babo. Nagame yota jarran, abu kato mirga bagab saota lal jarran. Jarra abba gada ya ba esana male jago. Way oso dese ati maralama, arme maralama. Way oso dese ati maralama. Adero laman Sado sonda bin kapsora bibede Sabake oromo damme sujal kabede Belo tere bote rakkate dabde Kapso bile suma oromo gadabde Wega muruma Ifni de mollata dukkanan toba Obsea berro Infidela wala ngina bihili summa Wega muruma Ifni de mollata dukkanan toba Obsea sabako Infidela wala ngina bihili summa Nagame yota jarran, abu kato mirga bagab saota lal jarran. Jarra abba gada ya ba esana male jago. Way oso dese ati maralama, arme maralama. Way oso dese ati maralama. Adero lama Akabale tiriada Arras lola jirti wabona tijarte Kapso dalte jolle keironi tiorte Indune jirta yomi ujirata Achitis gonni ke adau jannata Wega muruma Ifni de mollata dukkanan doba Obsea berro Infidela wala ngina bihili summa Wega muruma Ifni de mollata dukkanan doba Obsea
alhamdulillah dhiifama kabajamtoota hawwaniif manguddoon ummata Oromoo kan kiristaanaa fi kan muslimaa kan waaqeffataatii fi kan kiristaanaa babbareedduun akkasumattis dargaggoo fi shamarran babbareedduu ummata Oromoo kan kiristaanaa kan muslimaa kan waaqeffataa kan addunyaa gubbatti argamtan kun barcuma kabajamaa ummata Oromoo odaa bultum abbaa heeraa fi seeraa Booranaaf Bareentoo kan Oromoo sirnaa fi heera isaatiin tumee mirkanse dhugoomaa kan ta'e Raabaadorii bultumi. Seera walqixxummaatii fi ibsa dhugaadhaa kan Oromoon irratti walii galee muudee barcuma sirrii kataa'e guddaa dabbaal mootii gaaraa kan ibsi kana caale hin jirree fi ibsa dhugaa kan haqaa kan kakuudhaan ragga'eedha. Gaa dhiifama ummata Oromoo yeroo jennu imimmaantu dursa waan ta'eef goota dhugaatiis yeroo maqaa isaa kaafnu imimmaantu bu'a waan ta'eef dhimmi har'aan tana kaayyeeffannee isiniif ibsuudhaaf dhufneef dhimma ajandaa jaalgolicha dheengee hoggansa kabajamaa ulfaatoodhaa fi gooticha keenya gurraacha maxaa faaxuu bareedaa kan simboo qabu kukkullee urgaawaadhaa fi kan ejjennoo tolu kan dhaabbii tolu kabajamoo jaalgolicha dheengee hoggansa waraana bilisummaa Oromootii fi leenjisaa cichaa kutataa ta'uudhaan kan ummanni Oromoo beeku kan lafti teenya lafti hangafa keenyaa lafti abbaa keenyaa kan boronticha Oromoodhaa nuuf burqisiiseedha qabsoo Oromootiif gumaacheedha. Yeroon juu maqaa ulfaataadhaa fi kabajamaa ummata Oromootiin gita waraanaatiin mirkansa maqaa hoggansa kana akkasumattis kabajamaa waraana bilisummaa Oromoo kutattoota babbareedduu dargaggoof shamarran ummata Oromoo tan mirgaaf kaayyoo akeekaaf roorroon ummata Oromoo roorroon baaftee bosona keessa qubsiiftee mirga keenya falmuudhaaf lubbuu wareeyte bakka jirtanitti nagayni rabbiitii fi kabajaan ummata Oromoo isiniif haa gayu galatoomaa isiniin jenna jechuu keenya. Irra deddeebi'uudhaan waboo galatoomaa isiniin jenna. Akkasumattis wareegamtoota keenya qaqqaalii qayyiroo bilisummaa Oromoo kan wareegamanii fi kan kaayyoo keenyaaf lubbuu wareeganii kufan hanga irrattis kufaa jiran mirga ummata Oromootiif haqa ummata Oromootiif wareeganii jaalalaan lubbuu isaanii kennan jaalawwan gurguddaa abbootii keenyaa fi jaalawwan keenya obboleeyyan keenya babbareedduu dargaggoof shamarran qabrii keessa jiranis nagayni rabbii irratti haa ta'uun jaa. Dhimmi dubbaddu kun dhimma imimmaanii dhiigaati malee dhimma safaaxaatii fi yookaan qoosate miti. Ilma dhiiraa wanni laafeen boochise jechuu keenya nyaata qoonqootii miti. Yookaan roorroo diinaatii miti. Akkuma kiyya kanatu na boochisa. Akkuma kiyya kana. Akkana biraatiin akkuma kiyya kana. Yookaan akkuma ilmaan Oromoo kanaan na boochisa. Jaalalamu waan taateef akki kun jaalalamu waan ta'eef akka hundoonni nama wadaa jaalala malee gawwummaa miti. Kan dhiiga gartee qaamni isaa osoo booyuu qabritti isinii dabraa jirus nu markitan jechuu kish
Iji jaaduran boochee jechuuki. Kan mormi isaa isinii qalamee dhiigni isaa cophaa boollatti isinii darbamus jaalaluma akkayyuu nama gooti jaalalti. Jaalala tanaan duuba warri jaalalan beekni nun taphata jechuu keenya. Nama gartee hiikaa imimmaan hin beekneef hin booyanii nama hiikaa jaalalaan beekne hin jaalatan. Qabsoon uummata Oromoo ilma Harargeedhaan barbaaddu, ilma Booranaan barbaaddu, ilma Wallaggaan barbaaddu, ilma Shawaan barbaaddu, ilma Arsiin barbaaddu. Qabsoon uummata Oromoo ilma Oromootii fi Oromiyaatti barbaaddi. Yoo akkasni barbaaddi jaame immoo waraanni Wallagga kobaasatti dhaabe, Booranni kobaasatti dhaabe, yookaan Arsiin kobaasatti dhaabe, Harargeen kobaasatti dhaabde hin jirtu, yookaan Shawaan kobaasatti dhaabe hin jiru. Hundi keenya walqixaan dhaabne jechuu keenya. Oromoo fi Oromiyaa irratti dhaabne waraana. Harargeen yoo dhibba baase, Wallagginis dhibba baasetti, Booraninis dhibba baasee, Arsiinis dhibba baaftee walitti finnee gartee Oromummaa keenyarra roorroon manaan baasee waliin lolaa jirra jechuu keenya. Dhimmi Wallaggi qoftiin hoogganee yookaan Booranni qoftiin hoogganee yookaan Harargeen yookaan Arsiin qoftiin hooggantuu miti jechuu keenya. Kun dhimma uummata Oromootii fi Oromiyaati. Dhimma kutaati miti. Waraana kan hogganu yookaan jaalmarroodha miti yookaan jaalgollicha miti. Eenyumaa miti. Waraanninis kan jaalmarrooti miti. Kan jaalgollichaati miti. Jaalgollichinis waraanni obootis jaalmarroonis kan uummata Oromooti. Kan hogganus uummata Oromooti. Uummanni Oromoo kitti isaan hogganu heeraa fi seera. Uummanni Oromoo uummata kabajamaadha. Qabsoo uummata Oromoo kabajamaati. Qabsaa'onninis namoota gara biraa osoo hin ta'in ilmaan Oromoo kabajamoodha. Heeraa fi seera Oromoon tumatee kalee isaas qabuun kan abbootiin teenya kalee isaas itti wareegamteen hogganamaa jirra jechuu keenya. Kadiirtu qabsoo gana malee yookaan marrootu qabsoo gana malee yookaan golichatu qabsoo gana malee qabsoon uummata Oromoo otoo waraanni obootii fi wannummaan gartee Oromoof dubbataa kun hundi lafarraa yookaan badu ta'e mirgi Oromoo uummata Oromootiin dubbatama waan ta'eef uummata Oromootiin yoo mirgi Oromoo dubbatamuu baate Rabbiin dubbatama. Qabaddu kana. Qabaddu kana. Eenyumtinuu hoggansa kamii miti waboonis yoo lafarraa dhabame. Eenyumtinuu Oromoodhaaf falmu qabsoon kan uummata Oromooti. Uummata Oromootu falmachaa jira jechuu keenya. Eenyumtinuu qabsoo uummata Oromoo irratti waboonis gargaarsa uummata Oromooti. Dhaabni kamuu hogganaan siyaasaa kamuu gargaarsa uummata Oromooti. Haqa uummata Oromootti uummata Oromoo gargaaruudhaaf seene malee qabsoon uummata Oromoo osoo waraanni tokkollee hin jirres uummanni Oromoo gaggeeffachaatuma jira ni gaggeeffataas jechuu keenya. Dhaggeeffadhu kan. Mirgi uummata Oromoo mirga uummata Oromooti. Qabsoo siyaasaatii miti kan godhamaa jiru. Qabsoo mirga uummata Oromooti. Waraanaanis ta'e waraanaan malees ta'e mirgi uummata Oromoo mirga uummata Oromootiin falmatama. Mirgi uummata Oromoo uummata Oromootiin falmatama. Dhugaan jirti isii kana. Marroon qabsoo ganu galuchi qabsoo ganu Kadiir qabsoo ganu kan biraa qabsoo ganu Jowaar qabsoo ganu uummanni qabsoon uummata Oromoo tan ganamtu yookaan tan dhaabbattu miti. Uummanni Oromoo jiraatan qabsoon uummata Oromootis hanga mirgi uummanni Oromoo argamutti hanga dhugaan uummata Oromoo ifa baaftutti kan ilmaan Oromootiin falmatamuudha jechuu keenya. Oromoon uummata of danda'aadha. Abbaan barbaade qabsoo Oromoo dhiisee keessaa ba'uu danda'a. Yoon kan inni niin dadhabee jiru ta'e abbaan barbaade immoo qabsaa'oo mirga isaati. Eenyumtinuu eenyu kan gurguree kutaan tokko kan gurguree miti. Qabsoon kun ilmaan Oromoo kan kiristaanaa qabdi, ilmaan Oromoo kan musliimaa qabdi, ilmaan Oromoo kan waaqeffataa qabdi, kan pirootestaantii qabdi. Hundi keenya Oromoo fi Oromiyaa irratti walii gallee mirga uummata Oromoo irratti walii galleeti. Uummata Oromootii hojii dhaabbanne jenneeti.
haga ummata oromoo irratti ummata oromooti hojii dhaabbanneeti dhugaan jiru kana ummanni kun haadha abbaa keenya waan ta'aniif haadha abbaa keenya roorrifamuu waan hin jaalanneef hin barbaanneef sombo yoo dhaban onne yoo dhaban somban nama tuuta waan ta'eef xiqqaattees guddattees saba keenyaa wajjin ni dhukaafne enneeti bosona seenne wanni biraa tokkollee ni jiru wanni marroo galchu ana kadiiris ni galcha jechuu kayya wanni nan galchine marroo galchuu hin danda'u jalgolichi galchuu hin danda'u hundi keenya wal qixxatti qabne jechuu keenya dhaggeeffadhaa hundi keenya garee garee hujii mataa keenyaatti qabna qabsoon kun hundi keenya dhiigatti tufaa jirra akkuma argitan kana jechuu keenya kanarratti arrabni nurratti bu'a kan hubitus as keessa jira kan hundaldaluu barbaadu qabsoo oromoo tana kuffisuudhaaf kaayyoo uummata oromoo jechuun adda woboo jechuun marroo jechuudha miti yookaan kadiir jechuudha miti woboo jechuun waraana bilisummaa oromoo jechuudha waraanni bilisummaa oromoo uummata oromoo jechuudha kun kan jaarraa abbaa gadaatiin jalqabame kanarraa nu ilmaan isaatiin itti fufee jirudha. Kan loggisa gugiitiin jalqabame kan daandessa biruutiin jalqabame kan nani gammadaatiin jalqabame arraas nu ilmaan isaanii itti fufnee jirra jechuu keenya. Hamma argannee sitti argannee irraa milkooyinee jirra kana boodaas waan biraatti sitti argannee jechuu keenya. Maallaqa argachuuf waa takka argachuuf miti mirga keenyaaf eenyumti nu mirga ofiitiif waan falmataniif dhugaan jiru isii tana dhugaan jiru isii kana. Jalgolichi dengee waan itti dhagayamu hoggansi ibsa kenne malee ibsa wanni kenneef uummata oromootiif ibsa kenne dirqama isaatti dhugaa isaati anis ibsa kennachuu hin danda'a kana jechuun qabsoon oromoo kuftee jechuudha miti yookaan facaan jechuudha miti kana gartee ololtuun fuutee meeshaa daldalaa gootee yeroo gartee uummanni oromoo cimee ja'ame yeroo qabsoon oromoo cimtee gartee diina naasiftee addunyaa sodaachiftee addunyaan dhageessee jaartee eegaa wanti dhumte booda arraan tanarra dhaabbatanii waan kana gadi baasan dheengadda jaalmilkeessaa isaan keessaa baafnee mitiire OMN tu baase attenshinni uummata oromoo OMN irratti deebinaan akka miidiyaattis duraanuu rabbiin gartee walirratti rabbi isaan kaa'ee miree olima isaanuudha opportunity kalee isaan dubbadhe dhukkuba opportunityidha. Beekumsa dhaggeeffatan duraan isinii hime beekumsa dhaggeeffatan waa'ee qabsoodhaan beekan hanga isaan gartee beekumsa faranjii baratan nuti qabsoo oromootiif mirga uummata oromoo barachaa turre bosona keessa yaane nuyi ka qabso isaan gartee barumsa faranjii beekan keenyas barumsa oromoo qaraane warri barumsa oromoo qara'in oromoo hogganuu fi oromoo tarsiimeessu qabsoo oromoo hin beeku. Faranjii tarsiimeessuu danda'a araba tarsiimeessuu danda'a yookaan amaara tarsiimeessuu danda'a qabsoo Itoophiyaa baratee Oromoo Itoophiyaa baratanamu waan barate dalaga waan ta'eef wanni qabsoo inuuf siyaasaadhaaf miti aangoo siyaasaatiif miti yookaan golicha keenya kan aangoorra wal mormuuf miti mirgaaf roorroo manaa nu baase waan ta'eef roorroo keenya manaa nu baase waan ta'eef hundi keenya roorrifamaa booraniinis du'eeti lafaa kee Walakinis du'ee lafaa kee argenis duutee lafaa kaati guutuun keenya nu fixanii lafaa kaane jechuu keenya hundi kan kee hidhatti nu guraniiti jechuu keenya namummaa nu dorganiiti nu hiyyeessa nu godhaniiti hundi kan kee qoloo gurguraa jirta jechuu keenya hundi kan kee kuno suudii keessatti maal akka fakkaatu guutuun oromoo keetiif laali sun iskiriina kan kee bareedaadha waan ta'eef deemiti qabrii Hacaaluu kan laali feestaalaa hojjogaa darban deemiti uummata argeedhaa kan miliyoona tokko tuqa lafatti kan facaasan laali deemi baalee arsiidhaan kan laali. Joorfan bakka jiran laali warra oromoo ni qabneetu laali deemiti hoggansa shanee waan jiruuf amma shaneedhaa miti kan qabsa hogganaa jiru shaneedha jaan taa'ee danda'oofaan shaneedha jaan no shaneedhaa miti kan hoggansa woboodha kun woboodha hoggansi shaneedhaa kan karaa nagayaatiin biyyatti galchanidha jaal daawwit ibsaafaa jaal araarsoo biqilaafaa toleeraa adabaafaadha jaal atomsaafaadha hoggansa shaneeti isaan. Galanii jiran hoggansi shaneedhaatii fi waraanni garaagarummaa guddaadha qaba amma qabsoo waraanaa fi waraanaan hogganamti malee hoggansa tokkoon hogganamaan jirtu waraanni kan uummata oromooti
waraana gartee shaneedhaa wajjin galee fuudhanii galchanii ajjeesanii jiran. Hooggantoota kaanis hidhanii jiru. Dhugaan jiru isa kanadha. Dhugaan jiru isa kana. Hooggantoonni galee isaatis kana abbootiin meeqa warri dhiinni meeqa irra jiru jaalleen coonis ta'e